Harka fuunee daawwattoota OBN Cyber Media oduu isinitti himnaa dursa oduu jedhan eegalla. Itoophiyaan yaa'ii jijjiirama haala qilleensaa 32ffaa keessummeessuufi. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila qusannaa fi liqaa dijitaalaa eegalchiise. Tiraaktarri elektirikii ofumaan lafa qotu haamuu fi kan facaasu akka kalaqame quba qabdu laata. Bakka rakkadhee muka qabataa dhabeetti lammiin koo hirkoo naaf ta'ee jedhan haati roobaa fi aduu wal furee gidirseet tokko. Foon qircaan hiratanii dharraa bahuun bara kana jira laata kan jedhu irrattis waan qindeeffannee qabna. Kunniin oduuwwan ijoo guyyaarraaf qabanneedha. Odooliin masaa isheetii gara bal'ina isaatti dabarra. Itoophiyaan yaa'ii COP 32ffaa keessummeessuufi. Itoophiyaan yaa'ii jijjiirama haala qilleensaa 32ffaa akka keessummeessitu filatamtee jirti. Bara 2027 Itoophiyaan yaa'ii jijjiirama haala qilleensaa addunyaa akka keessummeessitu pireezidaantii yaa'ichaa kibxata har'aa Rooyitersitti himanii jiru. Filannoon keessummeessituu yaa'ii jijjiirama haala qilleensaa 31ffaa bara dhufuu ta'amuuf ammallee waliigaltee xumuraa irra hin gahamne haa ta'uuti yaa'ii bara 2026 Awustiraaliyaa fi Tarkiyeetti saganticha qopheessuuf wal dorgomaa jiru jedhame. Biyyoonni hirmaattota konfiraansii baranaa konfiraansiin bara 2027 magaalaa guddoo Itoophiyaa Finfinneetti akka ta'amuuf yaa'ii 30ffaa irratti wiixata kaleessaa waliigaluu isaanii pireezidaantii yaa'ichaa Andree Kaariyoo Doolaago dubbatanii jiru. Itoophiyaa fi Naayijeeriyaan sagantaa bara 2027 qopheessuuf baatii fulbaanaa irraa jalqabuun waliin dorgomaa turanillee Itoophiyaan kaadhimamtuu konfiraansichaa akka taatuuf manni maree biyyoota Afrikaa sagalee guutuun murteessu Reuters gabaaseera. Yaa'iin jijjiirama haala qilleensaa kun biyyoota addunyaa garaagaraatti kan ta'amu yoo ta'u kan baranaa Biraazilitti ta'ameera. Yaada isaa lammatu gabaase. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila qusannaa fi liqaa dijitaalaa CBE bajjee jedhu eegalchiise. Tajaajilli dijitaalaa kun tajaajilli liqii hojjettoota mootummaaf mindaa isaaniitti irratti hundaa'uun hanga birrii 100 fi 50 kan liqeessu ta'uutu himame. Fedhii maamilaa bu'uureeffachuun filannoowwan dijitaalaa dhiyeessuun maamiltoota tajaajilaa jiraachuu kan himan. Pireezidaantiin eeggataa Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Efreem Makuriyaa tajaajilli CBE bara 2009 irraa eegalee maallaqa daddabarsuun hojii eegalee yeroo yerootti fooyyessaa tajaajila isaa ol guddisuun hojjechaa jira jedhan. Bu'uuruma kanaan CBE bajjee tajaajila isaa ol guddisuun tajaajila qusannaa fi liqaa hanga birrii 100 fi 50 wabii malee hojjettoota mootummaaf kan liqeessu ta'us himanii jiru. Roobee Abarraatu gabaase. Tiraaktarri elektirikii ofumaan lafa qotu haamuu fi kan facaasu akka kalaqame quba qabdu laata. Tiraaktarri kun kan hojjetame Chaayinaatti yoo ta'u Artificial Intelligence fi Interneetii 5G waliin wal qunnamuun osoo harki namaa bira hin gahin lafa qonnaa qotuun ofumaan facaasuunii fi haamuu danda'a jedhamee jira. Qonnaan bultoonni ooyiruuwwan babal'aa qaban bilbila ammayyaa'aan tiraaktaroonni kunneen wayita hojjetan ni to'atus jedhamee jira. Bu'uuruma kanaan Chaayinaan yeroo jalqabaaf tiraaktara guutumaan guututti ofiin of danda'ee qotu akka hojjettes himamee jira. Tiraaktarri kun T70 jedhamee kan waamamu yoo ta'u sa'aatii 6 osoo adda hin kutin ga'umsa hojjechuu qabas jedhamee jira. Chaayinaatti bakkeewwan qonnaa xixiqqoo ammallee namoota kan barbaadan ta'us moodelli Chaayinaa qonna addunyaa jijjiiruuf dandeettii qaba. Gara fuulduraattis oomishoonni qonnaa harka namaan osoo hin taane maashiniidhaan ta'uu akka danda'u agarsiisa jechuun Global Times gabaaseera. Bakka rakkadhee muka qabataa dhabeetti lammiin koo hirkoo naaf ta'anii jedhan haati roobaa fi aduu wal furee gidirsee tokko maalumatu isaan mudate laata. Leencoo Tasgaraatu iyyaafate itti dhiyaadha. Aadde Abarraash Kabbadaa jedhamu jiraattuu godina Buunoo Beddellee aanaa Gachii yoo ta'an haalli dabarsaa jiran wal'aansoo injifachuu hin dandeenye itti ta'aa dhufe. Dafqa xuruurfatanii hiyyummaa mo'achuuf carraaqaa kan turan Aadde Abarraash gaafa dhalaa argatanis ilmi isaanii dhibee saalessa sammuu godhate. Kennaa waaqaa simachuun hanga danda'an abbaa warraa isaanii faana waltumsuun hojii humnaa hojjetanii maatii isaanii bulchaa osoo jiranii gaaf tokko addunyaan kun itti dukkanoofte. Silumaa gaafa argatan nyaatanii gaafa dhabanis akkasuma mana dulloomaa jiguuf gitintiraa jiru keessaa aduu fi roobni osoo walitti jijjiiruun abbaan warraa isaanii du'aan jalaa boqote. Edoo gizee giidoo qabu mana seentini dhoqqees maragee mukas falaxee ijoolleen bushaa ture. Achii muka'ee birrii 100 liqeeffatee edda dhoqqee sana dadhabee immoo kolkollee kana jaarkaanii caccabaa kana bitee ammoo geessee ammoo fideettiin ijoollee bushaa ture. Maal godhugaa
silaa waaqa hin komatan jechuun gadda isaanii ibsachuun mudhii isaanii jabeeffatanii bishaan lagaa waraabuun dugdatti guuranii nama garaa laafetti hanga birrii 10tti gurguruun dhala isaanii guddifachuu itti fufanii. Danni du'e booddee immoo bishaan nama waraabeen birrii 10 bishaan jaarkaanii tokko nama waraabee tan safaruma kanaaf mucaan immoo dhukkubsataadha waan ta'eef akka itti fagoo deemee hojjedhee bushuun qabu akka kanatti ittiin jiraataa ture. Ta'us bakka walanirraa bakka bulantu caalaa akkuma jedhamu manni jireenyaa Aadde Abarraash iddoo boqonnaa ta'uu fi dhiisee lafa onaa ta'uun abdii isaan kutachiise. Alagannaa bokkaan akka kanatti rooba lolaan akka kanatti dhufee wacafoon akka kanatti dhaabata. Amma yeroo bokkaan roobu sharaa lamaan afadde ijoolletti wajjin ciisa miti sharaa sana tokko fuudhadhee tan akkanatti uffadheetan ta'a. Uffadheen ta'a ijoolletti mucaasa kana baadhadheetan iyyuu isa sana immoo baadhadhee ta'e isee sana immoo isheen sun immoo teessina bira immoo. Alaa guyyaas roobe akka kanatti ta'a. Alagaan yeroo halkaniis immoo akka kanatti yeroo ni roobu akka kanatti akka teenyetti bullaga. Rakkoo walxaxaa abdii kutannaa keessa soo jiraniin gaaf tokko mil'atamuun namni ba'ee hojii tajaajila lammummaan mana isaanii ijaaree Aadde Abarraashis lammiin koonaaf birmatee mana natti ijaaree yaaddoo keessaa na baaseera maallaqa dhabus nama lammii isaaf qaqqabu qabaachuun anaaf qabeenya guddaadha jechuun miira gammachuun ibsatanii. Utuma akkana rakkadhuutu ijoollee kana jira kan rakkadhuun du'an jire malee kana hundas hin kana naa gootanii naa bareechitanii kanatti na gashatanii akkana na bareechitanii akkanatti akka sargii akkana na koorsitanii naa gammaddanii jettanii na gammachiiftanii ofiifis immoo hojjettanii naa hojjettanii kaatanii natti naa gammaddan miti anis immoo daganaa na gammachiiftanii kana amma kana immoo waaqayyo immoo sina eebbisu. Oromoon diimina foon dirraa muratee bokkaatti unachuu gaafa dharra'uu qirca kalatee mukuu itti ba'a. Barasi anaa immoo bakki qalmaa bifa ammayyaan qindaa'unsaa gabaan foonis ho'ee gabaan barbaade kiloogiraamaan bitee akka itti fayyadamu gumaachee jira. Magaala Shaggar kutaa magaala Burraayyuutti garuu namni foon dharree ammayyuu waanuma akka qircaa tilmaaman walirraa tuulamaa akka humna isaatti bitee fayyadama. Nimoonaa Maammudeetu hordofee itti dhiyaadha. Naannoo keenyarra akkanumatti nama hammarree laannaa jenna. As yeroo dhufu asiin bitadheen darbaa jira konkolaatarraa bu'ee. Bulchiinsa magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Burraayyuu iddoo addaa Kattaa jedhamu jirra. Bitaa fi mirgaan manneen foonii tarreetti nammanii daldala irra jiru. Baay'inni suuqiiwwan daldala foonii toora kana jiranii fi akkaataan isaan itti daldalan adduma. Foon tilmaamaan walirra naqamee madabaan tarree galee gurgurama. Suuqiiwwan daldala foonii kunneen as dhiyeenya haaromfamanis hojiin kun erga jalqabee bubbuluu isaarraa kan ka'e namoonni walirraa dhaalanii hojjetaa jiraachuu odeeffanne. Maatiin koo hoggaa hojjetanillee hin beeku ani hoggaa 20 ol hojjedhee jira. Asumatti naannuma kanatti guddadhe asumatti dhaladhe akkasitti hojjechaa baana. Kan erga naannoo kana daldala naannoo kana wannoodhe dhugaa 16dha. Yeroon namni baay'inaan bahee bitatu barii jala iyya handaaqqoo irraa kaasee hanga biiftuun quuqxee baatutti ta'uu odeeffanne. Guyyaa sifnee wayita nuti dhaqnuttis taanaan daldalli isaa akka ganamaa sanatti ho'aa ta'uu baatus wayita maamiloonni isaanii foon akkuma qircaatti tilmaamuun gatii madaalawaan bitatan taajjabneerra. Yeroo baay'eeyyuu maamila naannoo kanatti gatiinsaa bareeda waan ta'eef naannoo biraatti hanga 1,200 1,400 jechuudha. Asitti garuu 850 kanaaf gatii isaa baay'ee bareedaa jechuudha. Asitti naannoo kanarra yeroo deddeebi'u as yeroo dhufu asiin bitadheen darbaa jechuudha. Konkolaatarraa bu'ee foonuma bituun naannoo kanatti goree bitadhee darbaa jechuudha maatiidhaaf ijoolleedhaaf. Daldaltoonni kunneen bakka qalmaa yookaan qeeraa achuma duuba jirutti qalchisiisanii maamilootaaf dhiyeessu. Namoonni suuqii daldala foonii fi mana nyaataa qabanis bakka kana dhufanii hanga fedhii isaanii muratu. Fakkeenya gurgureetiin kanin gurguree warra magaalarraa durraa dhufaniit isaan itti gurgureetiin. Warri magaalaa isaas fudhatanii achitti gurguruu jechuudha. Akkuma bifa namaa kana fedhiin namaas burree ta'uu isaarraan kan ka'e yeroo ammaa safartuun madaala hangaa toora suuqiiwwan daldala foonii kanatti makameera. Kunis namoonni akkaataa fedhii isaaniitti madaallatanii akka bitataniif yaadameeti. Kaan immoo kan akkuma duriitti madabaan taa'u bitatee qajeela. Kan tokkoof dammaa tokkoof dhama akkuma jedhamu gartuun lachuuyyuu haala daldala foonii toora kana jiru akkuma fedhii isaaniitti fayyadamaa jiru. Ta'us namoonni baay'een haala daldala foonii bifa qircaan gurguramu kanarratti dinqisiifannaa garaagaraa qabaachuu isaanii warreen gurguran taajjabaa oolu. Akkamitti kun aadaan kun hin hafne jedhama. Aadaan kun hin hafne nuyi akkasumatti gurguraa jirra. Akkaataa namni barbaadu tajaajilaa jirraadha yaadni keenya. Maaliif kiiloon hin jiru jedhanii nu gaafatu? Ni bira kiiloon hin jiru. Naannoo keenyarra akkanumatti nama hammarree laannaa jenna. Isin iddoo kana qircaa bitattanii beektu laata? Haala daldala foonii akkanaa hoo iddoo biraatti argitaniittu yaada keessan nuuf qoodaa. Kan daawwachaa turtan oduuwwan OBN Cyber Media irraa guyyaa har'aaf simbiraan geenyedha. Kanarraa kanuma horaa bulaa.